oduu ijoom. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed jijjiirama gama hundaan Itoophiyaa keessatti fidaa jiranii fi dhimma Afrikaa irratti ejjennoo qabaniin biyya Uganda irraa meedaaliyaa badhaafaman. Pireezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaattaa Maardii Afrikaa yaa'ii garee torbaa irratti ka'uu qabu irratti hooggantoota biyyoota Afrikaa waliin mari'atan. Harka fuunee akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa OBN irraa dhuunfaa kanaaf jennee qabannee dhiyaanneetirraa oduu waliin hanbisoor qolaanaatii turtiin keessan waliin haa ta'u. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed jijjiirama gama hundaan Itoophiyaa keessatti fidaa jiranii fi dhimma Afrikaa irratti ejjennoo qabaniin biyya Uganda irraa meedaaliyaa badhaafamanii. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed pireezidaantii Ugaandaa Yoweri Museveniis uffata aadaa Oromoo calaqqisiisoo itti uffisaniiru. Akaaluu Baqqalaa gabaasa maddeen garaagaraa qindeesseera. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Uganda daawwachuuf wayita buufata xiyyaara idil-addunyaa Entebbee ga'an. Deetaa ministeera dhimma alaa Uganda Orion Okello fi qondaaltonni olaanoon biyyattiin simataman. Affeerraa pireezidaantiin biyyattii Yoweri Kaguta Museveniin daawwannaa hojiif Uganda kan galan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed masaraa mootummaa biyyattiitti simannaan gootaa taasifamee fi kabaja isaaniifis marfiin dhukaafameera. Dr. Abiy Ahmed pireezidaantii biyyattii Yoweri Kaguta Museveni waliin akkaataa walitti dhufeenya biyyoota lamaanii cimsuun danda'amuu fi haala naannoo ardii kanaa irrattis mari'ataniiru. Waliigaltee irra gahames ministeeronni dhimmoota biyyoota alaa lamaan yeroo ibsan. The two leaders stress the need to increase the volume of bilateral trade. Hooggantoonni lamaan walitti dhufeenya cimsuuf walitti daldalaa fi investimentii jiru guddisuu walii galaniiru. Walitti dhufeenya kana guddisuuf geejjiba daandii kaaba ba'aa Uganda karaa kaaba Keeniyaa kibba Itoophiyaa walitti hidhuuf akka hojjetanis walii galaniiru. Work on road transport linking northeastern Uganda to southern Ethiopia through northern Kenya. The two leaders discussed the situation in South Sudan. Qondaaltonni lamaan dhimma Sudaan kibbaa irratti kan mari'atan yoo ta'u humnoonni achii socho'an wantoota nageenya booressan irraa akka of qusachuu qaban gaafataniiru. Manni maree tasgabbii dhaabbata biyyoota gamtoomanii misoomiif deeggarsi faayinaansii gochuu akka qabamus akkasuma. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed wayita daawwannaaf achi turan kanatti kabaja guyyaa gootota biyyattii 29ffaa kabajame irrattis argamaniiru. Kabaja guyyaa kanaa irrattis Ugaandaa fi Afrikaaf namoonni waan jajjaboo hojjetan fakkeenyummaan isaanii kan dhalootaaf barnoota. Kanarratti badhaafamanidha. Bara kanas gootonni hojii ciccimoo Ugaandaaf hojjetan namoonni 250 ta'an badhaasa kabajaa kana argataniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis jijjiirama biyya keessatti roga hundaan fidaa jiranii fi dhimma Afrikaa irratti ejjennoo qabaniin Afrikaan odi rakkoo qaban ofiin furachuu akka danda'an hojiin agarsiisuu isaanii fi qophii barnootaa qabaniinis badhaasa meedaaliyaa kana kabajaan pireezidaantii Ugaandaa harkaa fudhatanii jiru. Ugaandaan guyyaa gootota kana akka lakkoofsa awuroo Awurooppaanota bara 1989 jalqabdee bilisummaa biyyattii nageenyaa fi dimokiraasiif namoota aarsaa kaffalaniif waggaa waggaan badhaasti. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis pireezidaantii Uganda Yoweri Kaguta Museveniif uffata aadaa Oromoo calaqqisiisutti uffisaniiru. Gama biraan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed lammiilee Itoophiyaa Uganda jiraatan waliin haala yeroo biyyattii irrattis mari'ataniiru. Lammiileen Itoophiyaa maricha irratti hirmaatanis haala biyyattii keessa turetti dhiyeenyaan hordofu. Kan turan ta'uu fi dhiphachaa akka turanis kaasan haalli amma biyyattii keessa jirtu abdii kan nutti horedhas jedhan jiirama fidaa jiraniifis ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dinqisiifataniiru. Kanaaf gara biyyaatti deebine hojjennee guddina biyya keenyaaf tumsuu barbaannas jedhan mootummaanis rakkoo birookiraasii hanga dagaatti jiru cicciree balleessuu akka qabu gaafatan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed erga gara aangootti dhufanii wal duraa duubaan Jibuutii, Sudaan, Keeniyaa, Saawud Arabiyaa, Yuunaayitid Arab Emireetii fi Ugaandaa kan daawwatan. Daawwannaa Ugaandaan boodas gara Ijibtiitti qajeelu jedhamee eegamam. Rakkoo mana jireenyaa jiraattota magaalaa Finfinnee furuuf sagantaalee garaagaraa diriirsinee hojjechaa jirra jedhan kantiibaan magaalaa Finfinnee obbo Dirribaa Kumaa. Carraan mana jireenyaa waliin 28/12 namoota 2,500 caalaniif baheera. Jalaalan Boruu gabaasa dabalataa qaba. Bu
Bulchinsi magala Finfinne rakkoo mana jireenya jiraattota magaalichaaf furuuf manneen waliinii ijaaramanii goolomaman kanneen saayitiiwwan garaa garaatti argaman 2,600 ol ta'aniif carraa buuseera. Itti gaafatamaan ejensii bulchiinsa misooma manneen bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Yidina Qaachoo Waalillee lammiilee galii gadi aanaa qaban kanneen 20 qusatanii fuulduratti immoo 80 kanfalaniif guyyaa kana carraa buusuun abbootii carraaf mana kennuuf jiraachuu dubbataniiru. የከተማ አስተዳደሩ በዛሬው ዕለት ስቱዲዮ 246 ቡልቺስ መጋልቻ ጉያ ካነ ስቱዲዮ በለማ ፈፍተሚጃ አባጭስቻ ተኮ ኩመተኮ አፍተሚቶኮ አባጭስቻ ለማ ኢባፍ ድደይ ሰዲፊ አባጭስቻ ሰዲ ኢሞ ኩመተኮ ድበተኮ ፍሰገልተሚሽን ወለማ ገለቲ መነን ጅረኛ ወሊኒ ኩመለማ ኢበጃ ፈንታን ነውታ ገልማውዳን ጀሰዲ ኦል ቁሰተኒ ፊ ሃንከ ደንደ አመት ጨራ ካነ ኬስ አካ ገለን ታሲብኔ manneen carraan itti buufaman kunniinis turtii yeroo ji'a tokko hin caalle keessatti abbootii carraa biraan ga'uuf qophiin xumuramus dheeraniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Dirribaa Kumaa namoota carraan kun qaqqabuun baga gammaddanii jechuun bulchiinsi magaalichaa fuuldurattis rakkoo manneen jireenya jiraattota magaalichaa furuuf ciminaan hojjechaa kan jiran ta'uu dubbataniiru. 97 እስካሁን ድረስ ቤት ያልደረሳቸው ነሞተ በረኩ 1997 ገልማውን ሃንጋ ማቲ ጫራማና አርገቹ ሳን ቀምዴፊ ሳይቲዋን ገረገራቲ መነንኩ መለማፊ ኢበጃፍ ሸንታን ጫራቡስኔ አቦቲ ጫራፍ አከከነ ሙታሲፍኔ ከነን ሀፈኒሲ ማርሳይቲያኑፊ ኤገቹ ቀቡ ነሞተ ጫራን ኩምቡየፍ ከሳ ቃማሚ ደምቶታ ዱበርቶታቪ ሆጀቶታ ሞቱ ማፍቲ የፈኖን ከነሜ ጅራቹ ኤሩን ነሞተ መነቢታቹፍ ደንዴቲ ሂንቀምኔፊስ ቡልቺንስ ማጋልቻ ገቲ ማዳላዋን እትክሬሱፍ ኮፒራ ጅራቹስ ዱበተኒሩ ኦቦድራኩማን ወደ 5000 ቤት አዘጋይተናል ለመንግስት ሰራተኛ በክራይ ለመስጠት ማን ማሽንታን ኮጅቶተ ሞቱማቲፍ ክሬሱፊ ኮፓኒሩ በረኩም ለማፊ ኩራቶኮ ራይ ገለሞ ማንን ጅሬኛ ክሬፈሙ ደንዳን ሄዱ ንኢጃረጀኔር ዶቃሞለን ሐዋሳ አዳዳር ገመነቲ ካንቲባ ቡልቺንስ ማጋላፊንፊኔ ኦቦድራኩማን ጫራንጀል ቀባ በየካንጅሩ ዮተው ነሞኒ ጫራንኩም በየፊስ ጋዜጣ አዲስ ሊሰኒፊ ማርሰሌቲ ቡልቺንስ ማጋልቻ ራ ኦዴፈኖ ጉቱ ከነርገተንተው ኤራሜራ ኮንትራክተሮታ ቢያ ከሳ ጀጀበሶን ጭምና ወጉማ ፍሚሶመት ፍንሳ ቀቦ ፈካ ፈየዱ መሜራ ወልዳን መሐንዲሶታ ኤሌክትሪካላ ኢትዮጵያ ቆዳ መሐንዲሶታ ኤሌክትሮሜካኒካላ ቢያ ከሳ ረቲ መረቴራ ፕሬዝዳንቲን ወልዳ መሐንዲሶታ ኤሌክትሪካላ ኢንጂነር ሳምራዊት ካሳይ ማሪን ፓናሌ ኩን ሞጣኖ ቆርማታ ፈገሬ ወጉማ መሐንዲሶማ ኤሌክትሪካላ ቢያ ረቲ መረቹፋ መቬጀዱም ቆኒ መሐንዲሶን ኤሌክትሪካላ ቢያ ከሳ ደሜ ከነ ከሳ ቀባን ገዲያና ወንቴፍ ጭሙ ቀባስ ጅደኔሩም ዴታ ሚኒስቴር አብሻን ጀልሲ ፍኤሌክትሪካ ዶክተር ፍሬወት ወልዳና ወልዳሬ ነጉማ በኩምሰ ሙጣኖ ተምሳሶ ፊ ቆርማ ተጅሩፊሞ ፈላከ ኩቀቦ ጀደኔሮም ከንገባሴ አብርሃም ብሮቲ መጋላ ቢሾፍቱ ትገገስቶታ ኡማታ ሙፈቺ ሰኔፊ ሃላ ይሮህ በተኔ ሆገኑ ደደባን ድግደሚ ሰገለረት ተርካንፊ ፍዳቹሳ ቡልቺንስ ማጋልቻ በክሰራም ኮንፈረንሲን ራኮ ቡልቺንስ ጋሪ ፍሩረቴ ቲፈቴስታ ሜራም ከባስኔ ከንዋጅረ ድሞታ ኮሙኒኬሽን ቡልቺንስ ማጋላ ቢሾፍቱቲ ፍቃዱ ምርከናም መጋላ ቢሾፍቱቲ ኮንፈረንሲን ገጊስቶ ተጫሳ ሞቱ ማሰደርካን ጅረን ረዲብ አኒ ጉርሜሱን ፈየደሙ ማዋሳድራን ምርከኔ ሱፍ ካሮር ፈሜታ አሜጅራ ኮንፈረንሲ ከነረቲስ ራኮን ከነ ተጃጅላ አንቅኒ ሚሶማ ቡኡራ መኒን ገንዳ አም ህመልፍ ከነማ ጅራቹ ኢጃርሰ ሲራን አላን ወረረ ለፋቱ አቹ ደደቡን ረኮ ወንቡልቺን ሰጋሪ ኢጆተው ህመሜ ጅራ አለያ ገር ከገኝ ሜትራ ኩደኒ አገ ኩደሸኒ ጅሩ ጅራ ሎላን ጋራፉ ባይን ያጅራ ወንዳምና ከኔ ወደ አባከኝ ደብዘ ገነ እና መንደረስ ድረን ካሪ ወጣቶች ከነለቲ ባአሊው ቡር መከናን ገጊስቶ ተመጋላ ነሞተ ሰገል ኮሬ ሆጅራዎች ፍቱ ነሞተ ሸጫ ሳገንዳ ኪሳ ነሞተ ኩደሸን ረቲ ተርካምፊን ቡልቺንሳ አከፉደተሚ ከንቲባ መጋላ ቢሾፍቱ አዴ አለም ጻሂ ሽፈራሂ መንጅሩ ኢማና ኡመን ትከደሰን ሀቁም ማረቱ እንዳይ ፈየደሙማ ኡመታ ተጃጅ ለሲያታ ከናዋን እንጅሬ ካኖ ጀቴ ሞጀጀበ ሳጀሙ መርባች ሳደዋንቴ
adeemsi dhaaba keenyaan leekan. Milkaa'ina gama siyaasaatiin dhufe rakkoo bulchiinsa gaarii maqsuun dinagdeedhaanis fiduuf hawaasa hirmaachisuun ciminaan kan hojjetamu ta'u miseensi koree hojii raawwachiiftuu dhaadiyoo giddu galeessaa fi hooggantuun biiroo aadaa fi tuurizimii oromiyaa adde loomii badhoo himanii jiru. Iddoo baqaasuu gomsootaan akkuma jedhameen adeemsi isaanii jiraatan akka uffata kanaaf deemu seeraan akka gaafatamu gochuudhaan itti deemama. Kan gabaasee waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Bishooftuuti. Artisti Haacaaluu Hundeessaa hiriyoota isaa Finfinnee naannoo Boolee jiraatan wajjin ta'uun hordoftoota amantaa Islaamaa naannoo Somaalee irraa buqqa'anii magaalaa Bishaan Gurraachaa gandaa tokkummaatti qubataniif sangoota 11 gumaacheera. Habiib Adam gabaasa dabalataa qaba. Artisti Haacaaluu Hundeessaa hiriyoota isaa Finfinnee naannoo Boolee jiraatan wajjin ta'uun hordoftoota amantaa Musliimaa naannoo Somaalii irraa buqqa'anii magaalaa Bishaan Gurraachaa ganda tokkummaatti qubatanii sangoota 11 fiduun soomana faxarsiisaniiru. Bakka bu'aan kantiibaa magaalaa Bishaan Gurraachaa obbo Amiin Jamaal sangoota kennaa iftaaraatiif dhufan kana maqaa qubattoota ganda tokkummaatiin kabajaan simataniiru. Artisti Haacaaluu Hundeessaa gruuppii isaa wajjin fixriidhaaf waan ta'u sangaa 11 nuuf fidee dhufee jira. Haamileen naasimadha. Kantiibaan magaalaa Shaashamannee obbo Dastaa Bukuluu gama isaaniitiin artisti Haacaaluu Hundeessaa qubattoota magaalaa Bishaan Gurraachaatiif maqaa oromummaatiin yeroo adda addaatti gumaachi taasisan kabaja uummata isaaniitiif qaban ifatti kan agarsiisedha jiraniiru. As dhufanii gaafa manni ijaaramullee mana balbala 8 asitti ijaaranii uummata kanaaf akka tajaajilu kennanii kan deema waan ta'eef irra deebi'a haamilee naa kennaaf. Lammiileen kenna qa'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'an kophatti hadiyyoo akka hin taane jedhee fixriidhaaf akka soomana kana ittiin haa dabarsan jedhee sangoota 11 bitee jila isaa wajjin qabatee asiin nu dhufee jira. Ammas irra deebinee ulfaadhaa galatoomaa isaaniin jenna. Buqqaatonni kaleessaa jiraattonni ganda tokkummaa har'aa fi hawaasni magaalaa Bishaan Gurraachaa artisti Haacaaluu Hundeessaan hiriyoota isaa qindeessuun kennaan iftaara soomanaatiif qabatee dhufe kennaa yeroo biraatirraa akka addaatti kan ilaallamudha jedhan. Ummata keenya kan simate kana rabbiin gartee waan nu godhan kana dachate rabbiin isaaniif haa galchu. Rabbiin gartee wal yaalu haa yaasu. Wal nu haa dhageessu. Abbaa sabaa saba lammootaa rabbi nu haa godhu. Artisti Haacaaluu Hundeessaa har'a immoo asitti kan argame ummatni as jiru kun ummata musliimaatii qe'ee isaarraa buqqa'ee faxarsiisuu qabna kallattii jedhuudhaan isaan warra soomullee miti. Gareen isaan wajjin dhufes warra soomuu miti. Garuu immoo nuti ummatni Oromoo amantaadhaanis ta'ee kallattii garaagaraatiin kan addan qoodamnee fi oromummaan qofti tokko kan nu godhuuf wal bira dhaabbachuu qabna kallattii jedhuudhaan dhufanii asitti kan nu deeggaranii. Hiriyoonni isaaf artisti Haacaaluunis jireenya oromoota ganda tokkummaa kan kaleessaarraa har'a fooyyee qabaatee arguun isaanii bu'aa tokkummaa uummata oromoo ta'uu isaatti kan gammadan ta'uu dubbataniiru. Kaleessa akkaataa sanaan turtanii har'ammoo akka kana jirtu borummoo ifatti ba'uuf deemtu jireenyi keessan akkaataa kanaan hin ta'u jechuudha. Waliin taanetti amma ta'e ijumaan isin argina jenneetu warra soomtaniif waan faxaraa kana isinii gumaachuu dhufne borillee itti fufaa. Kuni dirqama keenya dirqama lammummaati. Lammiin hoggaa miidhame lammuma bira dhaabbata. Wanna faxaraaf isinii ta'u kunoo sangoota isinii finnee jirra. Kanaafuu jabaadhaa kana bichaamotu isin bira jirra. Saranas dhufneetti sillaallaa isin bira jirra waan hundaanu. Manguddoonni Oromoota Sikkoo Mandootis bakka kennaa iftaaraa kanatti argamuun artisti Haacaaluun qubattoota magaalaa Bishaan Gurraachaatiif kan qabu gumaachee kan biroos akka gumaachuu gochuun ga'een taphate seenaan kan hin daganne ta'uun galataaf jaalala artistii kanaaf qaban ibsaniiru. Kabajamuu qaba waan barbaachisu bulu qaamni martuu itti yaadee yaada irra isiniif jiranii. Gizee kullii onnee teessan keessa jiranii gammadi warra Harargee gammadi mee gizee tokko gammachuu. Godina Booranaa Aanaa Hariiroo Ardaa Jilaa guutootti hayyoonni garbaa gadaa kuraa jaarsoo yaa'aar booraatti qubachuuf jila xumuraa galma guutoo yeroo dhaabaa jiranitti jila dhawaa fi dhibaayyuu jilachaa jiru. Guyyoo Jiloo gabaasa dabalataa qaba. Yesu
Gudin Boranaa Naareerootti hayyooti garbaa gadafura jaarso jildhawaaf dhibaayyuutan jirachuutu jiran. Jildi dhawaaf dhibaayyuutuni jil qulqullummaa, jil kadhannaa, jil eebbati yoo hedduu fi keessumaa jil gadaaf gadaamojjii tagalma itti dhaaban keessa hin dhabanii jiran. Dhaabbatanii diida qorata aadaatiif itti gaafatamaa jiraataf turizimii Gudin Boranaatti. Akka mana waaqaatti ijaaree galmaan keessatti eebbifata. Galmaan keessa waa kadhata. Dhibaayyuu yoo baanamu galmi ijaaramuu qaba. Dhibaayyuu gadaataati. Dhibaayyuu yoo hubataati galmallee hin ijaaran. Akkasumas dhibaayyuu hin baan. Yuubillee dhibaayyuu hin baan waan ta'eef. Yoo dhibaayyuu gadaataati gitti galmi ijaaramuu qaba. Jiltan keessatti jiltiitu ni namni yoo galmi dhaabaan dhaawaaf dhibaayyuu qabedha. Dhaawaaf dhibaayyuu jechuun maqaan alamaanii maniitii malee ergaan isa tokkuma jechuudha. Yoo dhaawaallee eebbuma waaquma kadhatan yoo dhibaayyuullee eebbuma waaquma kadhatan jechuudha. Jilgam dhaabatan keessatti jaarsii hobbaanan bariisaatti jildhawaatti itta'an dhawaaf dhibaayyuun wal duraaf duuban jiratamaa jedhan dhawaanuu mataan isaa lamatti jiraa jedhan dhawa balloo fi dhawa sareetii jedhan hayyooti tuni. Yoo tana keessa galma faan gooddee keessa baate bariin dhawa sareetii jedhan. Dhawa sareetii jedhanii sareetii guuranii mataa kan keessa dhaabatanii dhawa warraan maranii dhaqanii huccuun buufaa buusanii sareetii kan tokko muksuutti dhaabanii tokko galanii boroo dhaabatan. Dhawaan guyyaa lama ta guyyaa lammeessoo dhawa balloo jedhanii korbeessa qabdi. Korma korbeessaan ala qalan. Dhawaan mi'a aadaa bokkuu lichoo fi eeboo qabatanii fardaan harraa abbaa galmaatti ol ga'anii harraan gadi yaa'anii keessoo jecha marsadi olla irnaannaa eebbisaa jiratan. Horii dhawaa olla kan irnaannaa yaa kan irra mara. Namni cufti garii yaa hafe isaan dallar naannaan jechuun amma akka eebbaatti. Keessoo gadayyoo jechuun keessi gidduu isaanii ta'an jechuudha. Keessi keenya gadaa jechuudha. Marii xiyyaa kan irra maran kunii ergaan inni of keessaa qabu tokko akka waan booran lafa booranaa daangaa irra maranii fudhatan. Lafa booranaa irra maruu hin danda'anii guyyaa tokko yookaan isaatiin muraasa kanaan lafa kan irra mi'aawu hin danda'anii yaa kan keessa booranii sabboo goona cufti waan jiruuf. Akka waan booran irra maranii eebbisuu jiraniiti ergaan inni dabarsu. Wanni amma immoo taana bordiiram dhibaayyuun guyyaa sadii guyyaa lam dhibaayyuu alaati. Guyyaan sadeessoo dhibaayyuu warraati. Walirri yaa'anii diirama namichi fiixee haabbaa gadaa haan irratti kaayanii buunachi bokkuu irratti kaayanii maranii hayyuu maandhaatiin keessa ba'a tooratanii hin muudani guyyaa kana. Ilillee muluun baatetti muudatti aanan ciicoo qabatanii cufitti kennanii uumani galmi cufirri yaate guyyaan dhibaayyuu mana akkana. Dhibaayyuun ganama bobbaa horii keessa harratti wal gahanii muudatanii ilillee yookaan dubartii eebbisaa horii namaasaa eebbisaa jirata. Dhibaayyuun marxoo kallacha daannisaa fi maxxaarriin baane faaya aadaa kana fudhatanii harduratti eegi muudatanii gara moona dhibaayyuu eebbifachaa oolanii jedha dhaabbi jaatanii diida. Dhibaafachuu, eebbifachuu, kadhachuu suniin wal qabatte jechuudha. Kanallee. Alaatti baanii tan burri tan maanini dhibaayyuu baan kophee faanaan qabu hidhaallee firraan qabu wayii muyyifatee kallachaan daannisaan kallachaaf waddeessaan dhibaayyuu ba'a. Waddeessa malee dhibaayyuun hin baatu hin taane. Tanaaf dhawaaf dhibaayyuun jil guyyaa garaagaraatti jilatamu malee jil eebbaa haa galmaa fi haa isa tokkootii jedhan abjataniin. Dhibaayyuun tuni guyyoota dhibaayyuu kanatti moonaa dhibaayyuu kan keessatti sirbaa waaqa kadhachaa eebbifachaa oolan. Dhibaayyuu ba'a. Dhibaayyuu tanallee yoo ba'u akkuma aadaa dhibaayyuu eebbifata waaqa kadhata moonaa dhibaayyuu ijaaree. Moona dhibaayyuu sun keessatti akkasiin eebbifata jechuudha. Dhawaaf dhibaayyuun maqa lamaan haayimaniitii malee. Maqaa saantimii yookaan bifa saantimii tokko gama fakkaata dhawaa dhibaayyuudha gargar hin baasu. Bahaa Oromiyaa Anaajii Naaqsanii fi magaalaa Hararitti walitti bu'iinsa uumameen lubbuu namaa fi qabeenya irraa miidhaan gahee jira. Dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataa nuuf kennuuf riippoortarii keenya Faami Abdii Ramaan toora bilbilaa irratti argama. Hello Faami. Hello Bilbilaa. Akkam oolte? Nagaa ooltanii. Mee rakkoon nageenyaa aanaa cinaaqsan ture maali? Rakkoon gahee maal fakkaata? Buzuwarkii akkuma ati kaafte egaa Oromiyaan ba'aa kuni guyyaarraa taatee lubbuu namaa galaafate lama keessummeessitee jirti. Akkuma irra deddeebiidhaan OBN's gabaasaa ture dhimmi cinaaqsanii kuni bubbulee jira. Salawaaraan arganne.
arra akka jiraattoonni hojii naqsan tokko tokko OBN odeeffatetti harka dhokataatu duuba jira. Kanaaf sababni isa ta'ee fi akeekni humnoota kanaallee sirnaan beekamuu hin dandeenye garuu qaama gara tokkoon milkaa'uu dhabeetu duuba dhiiba warreen jaanis jiru. Waan hundumaafuu walitti bu'iinsa irraatiin akka OBN bulchiinsa aanaa cinaqsan irraa odeeffatetti gandoota baadiyyaa cinaqsan har'a lolitti ta'e keessaa isaan kunis Gulmaayyoo, Qaaligaa, Darbigaa, Qobboo Biiqaa, Waleensuu fi Ulaanula kanneen jedhamanidha. Lola kanaanis lubbuun namoota shanii darbee jira. Namoonni 17 ta'an immoo madaa'u bulchaan aanichaa obbo Mustafaa Mahammad Bilbilaan OBN'tti himanii jiru. Kan cinaqsan kana fakkaataa isa magaalaa Harar yoo kaafnu bakki dubbiin irraa kaase magaalaa Harar qarqarasii iddoo garaatiin jedhamu lafa qabiyyeen isaa kan qonnaan bulaa ta'etu magaalaa Harar jala galee investimentiidhaan kan nama. Inni kun garuu sirrii akkan ta'een dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo liigii biyyoolessa Harar waliin gamtaadhaan naannicha bulchus murtiin kun akka dhaabbatu murteessa. Cinaadhaan garuu lafti kun investimentiin kenname sun hojii akka jalqabu murtaawa. Kuni ka'umsa walitti bu'iinsaa ta'uudha hooggansi naannichaas kan nu dhugoomse. Jiraattonni naannawaas kanuma nuu kaasanii walitti bu'iinsa kanaan namoonni sagalirra miidhaan madaa'uu ga'ee jira. Isaanis namoota nagaa 8 fi poolisii 1 miidhaan ga'uusaas OBN odeeffatee jira. Magaalaan Harargaa bakka rakkoon bulchiinsa gaarii jabaan jiru ta'uudha jiraattonni OBN odeeffatallee kan kaasanii. Waanuma hundumaafuu egaa Oromiyaan bahaa bakka dambni siyaasaa guddaan bara dheeraadhaaf itti awwaalame kuni gaafala siyaasaa fuuldura kan yeroo dheeraatti akeeka. OBN'is dhimmicha hordofee qaama dhimmi ilaaluus dubbisee guyyoota itti aanan bal'inaan dhiyeessuudhaaf ijibbaataa jechaadha Buzuwarqi. Tole riipoortara keenyaa Faamni Abdurahmaan magaalaa Hararirraa odeeffannoo nuuf geesseef galatoomu. Hayyee uffadha. Daawwattoota keenyaa gara oduu itti aanu ittiin darbaamu. Hojjettoonni dhaabbata misooma abaaboo dasaa pilaantii aanaa Lumeetti argamu horsiichi miidhaan nurraan gahaa jira jechuun komatanii rakkoo kana yeroo gabaabaatti nan fura jedhee biiroon dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Oromiyaa Zinaabuu Daamxee dabalata qaba. Godina Shawaa Bahaa aanaa Lumeetti warshaan dasaa pilaantis PLC bara 1997 misooma abaaboof hayyama kan fudhatee hojii eegale yoo ta'u turtii isaatiin rakkoon nurraan gahaa jiru hammaachaa jira jedhan hojjettoonni warshichaa. Daballi mindaa'u fakkeenyaaf tokko akka ilmaatitti tokko akka abbaa biddeenatitti dallawa kana keessatti kan raawwatamaa jiru hundi keenya iyyuu qixa kan hojjennu garuu daballi mindaa koon gumaayyuu waaqa fi lafa warroo kaaniif baay'ee yoo dabalamu nuuf immoo baay'ee gadi bu'aadha warroota kaaniif. Namni oggaa tokko oggaa dirijjii tokkotti qacaramu seera qabaa seera imaammata biyya baaseetiin qaxaramaa jiru maalidha guyyaa 45 booddee dhaabbataadha jedhameeti yaadama akka seeraatitti garuu seerri oddoon kan maal godhaa jira waggaa tokko waggaa lama hojjiseetan faayidaa tokko malee ari'aat jira. Keemikaala ispaardi ta'e narratti biifamaa jira. Dhimmi keenya inni guddaan dhimma mirgaati bakka dhimma guddaa wanna biraati beeku wanna faayidaa addaan barbaadu ni warshaa kana hin jaalan. Garuu yoo miidhaan nu keessa dhangeessi immoo miidhama nurraan ga'e jennee jala waan dhimmi nama qabnu gocha warri manaa jimmatu taasisa raawwatan malee namarraa bitan dhimma qabnu. Keessattuu ammoo waajjirri dhimma hojjetaaf hawaasummaa aanaa Lume dhimma kana itti dhiyeenyaan otoo beekuu callisuun isaa rakkoo akka feetee abbaa qabeenyaatiin nurra gahuuf sababa olaanaadha jedhan. Miidhamuu namoota kanaa sababa kan ta'e warra aanati. Warri aanasin dhufanii gaaffii nurraa fudhatanii hin deemanii uumaa furmaata jechuun laata. Obbo Ashaagree Birraa abbaa adeemsa hojii waajjira dhimma hojjetaaf hawaasummaa aanichaa rakkoon hojjettoota irra gahaa jiru dhugaadha humna keenya ol taanaan qaama dhimmi ilaalutti iyyannee jedhan. Haa ta'u malee rakkoo kana hordofaa turuu fi sadarkaa waajjira isaaniitti rakkicha furuuf yaaluu isaanii sananni ibsu akka hin jirre waajjira isaaniitti argamuun taajjabneerra. Bulchaan aanaa Lume obbo Xilaawun Baqqalaa dhimmicha irratti gaafanne koree hundeessuuf furuuf hojjenna jechuurraan kan hafe hanga ammaatti tarkaanfiin gama aanaatiin fudhatame akka hin jirres hubanneerra. Komishinii investimentiitis amma koreen waan kanaaf deeggaruu danda'u mari'achiisaas ture dhimma kana laaluudhaaf ammas dhufaa jiranii gatteenya ilaalle murtoo dhumaa maal ta'uu qabaa waan achitti ilaalame sun akkamitti gara hojiitti tikkachuu qabaa kan jedhu sun waan koreen asas godhee harkatti qabate san gara hojiitti akkamitti tikkachuu qabaa kan jedhuu fi murtoo xumuraa kennuudhaaf yoo ammas koree eegaa jira. Hojjettoonni warshicha gaaffii mirgaa gaafannuuf reebichi illee nurratti raawwatamaa jira jedhan gabaasa raawwii qorannoo waliinii warshicha irratti gaggeeffameen seektaroonni shan qorannicha irratti hirmaatan rakkooleen jiraachuu xaalaa fuula jaha qabuun mirkaneessanii jiru. Qorannoon taasifames warshichi mirgaa fi faayidaa hojjettootaa kan hin eegnee fi meeshaalee hojiif barbaachisan.
dabarsan kan hin guunne ta'uu ibsam. OBN's warshichatti argamuun rakkoolee ka'an irratti abbaan qabeenyaa lammii Beeljiyeem kun maal akka jedhan iyyaafachuuf yaalus hayyamamaan taane. Warshaan oomisha abaaboo Deesaa Pilaantis itti gaafatamni isaa murtaa'e guddina Shawaa Bahaa Aanaalumee keessatti argama. Gaaffiiwwan hojjettoonni warshaa kana yeroo dheeraadhaaf dhiyeessaa turan furmaata dhabuurraan kan ka'e rakkina asitti uumamaa jira jedhu kana qulqulleeffachuudhaaf wayitaa asitti argamnetti abbaan qabeenyaa warshaa kanaa Mr. Ludo Dakok miidiyaadhaaf ibsan kennu rakkoo kanas wanni hin beeku hin jiru jedhanii wardiyoota isaaniitiin mooradhaa nu baasanii jiran. Dhimmichi faallaa seeraa ta'ee otoo jiru maaliif furmaata dhabe jennee itti aanaa hoogganaa biiroo dhimma hojjetaaf hawaasummaa Oromiyaa obbo Balaayi Taaddale dhimmi warshichaa yeroo gabaabaatti falaa argataa jedhan. Gaaffii hojjetaan keenya kaasu sirri labsii jiru irratti nus akka komiis qabna minimaa wajjin hin jiru biyya kana keessatti miindaan ka'umsaa hin jiru daliis salarii hin jiru kanaaf abbaan barbaade akka barbaade godhaa jechaadha isa barbaadeef gubbaalaas jalalaa taa jechaadha an hojjetaan keenya ergaan dabarsu dhugaa dubbachuuf taana mootummaan hin teenye tasgabbaa'ee hojjechaa bakka rakkoon jirutti nutti himaa komitimenti qabnu hin eegnaan sirreessina. Kan daawwachaa jirtan oduu OBN irraa kallattiidhaan simbira gahaa jiruun ammoo gara oduu maddeen irraa arganneetti hin darbaamu. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaattaan dhimma aardii Afrikaa yaa'ii garee torbaa irratti ka'uu qabu irratti hooggantoota biyyoota Afrikaa waliin mari'ataniiru. Gabaasaa CGTN fi Yohaannis Bantiim. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaattaan hooggantoota biyyoota Afrikaa ardicha bakka bu'uun marii garee torbaa G7 irratti hirmaatan waliin kunuunsa bishaanii daldala waliinii babal'isuu fi nageenya waaraa qaxanichatti mirkaneessuu irratti mari'ataniiru. Akka gabaasa CGTN'tti Kenyaattaan hooggantoota Afrikaa kibbaa fi biyya oddola galaana Indiyaa gidduutti argamtu Seychelles waliinis ni mari'atu jedhameetu eegama. Pirezidaantii Kenyaattaan gita isaanii pirezidaantii Senegaal Maakii Saalii fi durataa gamtaa Afrikaa fi pirezidaantii Ruwaandaa kan ta'an Pool Kagaamee waliin marii G7 Kanaadaatti mari'atamaa jiruun duratti magaalaa Kuubeekitti mari'ataniiru. Marii pirezidaantii Senegaal Maakii Saal waliin taasisaniin hariiroo daldalaa fi uummata lamaanii cimsuuf baatii 4 keessatti imbasii Keeniyaa magaalaa guddoo Senegaal Daakaaritti banuuf Keeniyaattaan waadaa galaniiru. Akkasumas pirezidaantii Keeniyaattaa fi Kagaameen dhimmoota nageenya naannoo daldalaa fi jijjiirama qilleensaa irratti xiyyeeffannoo guddaa kennuun mari'achuutu himame. Marii garee biyyoota G7 Indaastiriin Durooman Jimaataa fi Sambaya Xiqqaa Kanaadaa taa'amaa jiru guyyaa har'aanii xumurama jedhameeti eegama. Marii G7 kana irratti pirezidaantii Keeniyaattaan dhimmoota jijjiirama qilleensaa fi faalama galaanotaa kan guddina dinagdee Afrikaaf qorumsa ta'e akkamiin akka ittisuu fi to'achuun danda'amu irratti haasawaa ni taasisu jedhameera. Hojiiwwan gaarii kunuunsa galaanaa irratti taasisaa jirtuun Keeniyaan deeggarsa Kanaadaa argachuun ishees kan yaadatamudha. Walga'ii Commonwealth baatii eebila darbe Londonii taa'ame irratti ministeerri muummee Kanaadaa Justin Trudeau Keeniyaattaan yaa'ii G7 biyya isaanii qopheessitu irratti akka hirmaataniif afeeruun isaaniis CGTN gabaasa isaa keessatti yaadachiiseera. Marii G7 cinaatti hooggantoota biyyoota Firaans, Jarmanii fi Jaappaan waliin qaqqabiinsa yaala fayyaa seektaroota manufaakcharingii jajjabeessuun carraa hojii bal'aa uumuu wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi gatii manaa madaalawaa ta'e akkaataa lammiilee Keeniyaaf dabarsuuf isaan dandeessisu irrattis ni mari'atu jedhameera. Dhaabbilee Kanaadaa manufaakcharingii irratti hojjechaa jiran ciccimoon akka gara biyya isaanii dhufanii investi godhaniifis pirezidaantii Keeniyaattaan waamicha ni dhiyeessu jedhameera. Taalibaan Ramadaana sababeeffachuun waraana Afgaanistaan waliin jiru akka dhaabu waliigaluu beekseera. Gareen Taalibaan Ramadaana sababeeffachuun waraana Afgaanistaan waliin jiru guyyoota 3 dhaabuuf beeksee turus hojiirraa hin oolchine. Amma garuu gareen kun yeroo ayyaanaa kanatti dhukaasa qaama kamirrattu akka hin dhukaasne beekseera. Haa ta'uutii dhukaasni qaama biraan yoo irratti argamame garuu akka ofirraa ittisuu beekseera. Gareen kun erga bara 2001 yeroo jalqabaaf waraana dhaabuuf waliigaluu isaa BBC'tu gabaase. Torban darbe mootummaan Afgaanistaan garee Taalibaan waliin wal waraanuu akka dhaabu beeksisu isaanii yaadatamaa gabaasni kan BBC'ti. OBN irraa oduu isaa kanaaf qopheeffannee xumurree jira. Waan daawwattaniif galatooma.